Isin lameen kana eenyutti isin himatan qoy nama itti isin himatan hin qabdani akkam taaname. Bara amma jara kana barfirraa Ati nu namatin nuti gijee gabbuune nama nu hamatu hin feenu jaalattee asirra taa'u jirtu. Yoo jaalatte ni fiida as keessa. Maarree gootan hin feenu nuti. Lakki lakki lakki. Mee gaafii isinii qaba. Amma isin challenge baachaaf immoo akkanuma godhuu feetan. Challenge jechallee akkanallee godhuu feeneetuma. Halkan ogisee raftanii godhuu feetani. Waan akka hin deebisinaaf nama gaafii gaafatu yoo isaan hojii taasisan tufa. Social media gubbaarratti Deebisnaaf maaliif hin deebisneef nuti dalagaa teenya ni deebisnaaf maaltu sin gee. Qoy yeroo kaanu maaliif akkana gootan? Awni qaanfachiisitee ol beeti almaa qaanfatee ofirraa hin bu'aati. Dhageetti. Hadiif namo eenyu meeqa akkasi. Ana ijjete. Sheshe waan isaan fedhan gaafadhu. Giftii giftii ni qaba yoo kanneef dhaaban jeetiin. Galaa firaadhaa argitee. Wallahi numaan beekan sheeshe oggunuu kannite oggunuu kannite isaan kun asirraa gabbu'an jechumaa. Ni dhaaban jeetiin. Akkasuma gabbeetiin jira taa'ee gabbeetiin alaa dhokodhee ilaala. Bar nuti waan namni messenger keessa tawaasi ta'u jira beekaa. Qoy namni maalumaaf akka dhugaan himne isa dhokatee ilaalu jira irra guddaan amma. Ani hirriba kaasan manaan jira. Ka'ii si dabarte addi jaare ka'ii ka'ii na jaare. An namaa du'e dhiiroo maaltu du'e jee jiran. Yaa Rabbi koo mataa nama ilaalu. Bishaan sirraa fe'ee? Aboo! Sheesheen silaa giiftii isiniifin kannaa ijee laalla geesse nuu kanni bakka sheeshee ni aana giiftii nuu kanni ni aana mana kana. Gabbeetii alaalaa nu fadhaa kan godhatti fadhaa. Yaa Rabbi koo mataa nama ilaalu. Aa mana kana follow godhaa nama 1000 jira 200 qofaa follow godhee gantu dhufne as jidduu aa follow qaqqabaa godhaa manni kun gizee hundatti bashannannu. Nuti follow feenu, nuti follow feenu, nuti daqiiqa takka follow finnaa, nuti Follow follow feenu. Follow miti, follow miti, follow feenu. Follow feenu badhaasaa godhaa. Awwa ni bareeda. Amma dhagaa ni bareeddan boo'ite hedduu bareeddanii. Amma ani ijoollee teenya ni qaanfadha wallaahi dhiisaa gaafa khalaas isiniif kanna dhiisaa giftii. Bakka Somaalee dhaaban nuti wanni akkana bareedu Somaalee dhaaban nuti. Soomaalii taatu noo Soomaaliinis teenyumaami. Bakka dhiisaa kaamaa taate sanuu beektaniiti. Islaama bara dhiisaa gaa. Dhiisaa bakka. Sheesheen kun nama kabajamaadha nama kabajnu. The boy? Are you waiting to Yeah. deliver? Yeah. You just come right now? Where do we Go Nama check. kabaju Go check it, yeah? keessaa kan dhummaqa sheesheen kun nama kabajaa qabu. Turn your bills in and shit? Eh, wallah gaaf tokko hordofuun dura gaafa keessa jirtu tokko ammaan dhiise malee. End of the building. You will see the door. Okay. Yeah. How many people we got ahead of us? Four. Warra follow hin goone keessa armaan follow godhaa. Yeah, but- Kannamtee giiftii This one is nu kannaa coming. bakka amma isinirraa yaana wallaahi Yeah. badhaasa silaa gastii keenya taate All akka namni uummanni ahead of me. Okay. uummata hirriibee kan. Edaan. Maat, Mister. Miss Maat. Miss miira keessa jirta. Check it. Aboo gur. Nama Gurbaan harkanu beekale. jira. Miss. Harganu jira namni wayii tokko Yeah, wal just on eenyu hargani sign and put on your Nama As jedhee hargani waan arganu jira. eenyu hargani yaa rabbi nu araarameeti yaa rabbi nu araaram nuti hanjamaaf akkana godhanna. Miira keessa Sabiinaan gale. akkuma solaa keessa seentee taa'u jirti. Akka nama qophaa'ee eegale hangaan jiruun eegu jirti. Oh, shamarran Harargee ka jiru isin warri tolchee maqaa isin hin dhoyne nuti tolchitanii nu fiddanii. Adaba warradhaa. Way messenger keessa wayii bulanii miti teenya sumarra kana itti malee messenger irratti wayii akkana jaanii miti. Warri nu barsiisee maqaa kana isin maqaa isin hin dhoyne isin Ani jenne. Harargee miti ani Arsiidha dhaloonni kiyyaan gisee hundanii ija. Ani Arsiidha Arsii gololchatti hin Garaa isaa muran akka garaa isaa muratin itti himi riskoo. Akka garaa isaa muratin itti himi. Ganda keenya eenyu faana? Ganda eenyu faana riskoo? Ganda Jawaar faana Ani mi? ganda an bikkeetti dhaladhee guddadhe an Arsii gololchaa magaalaa Dhummuugaa jedhamtutti hin dhaladhe magaalaa Dhummuugaa jedhamtu namni hin beekne hin jirtani Dhummuugaa. Ganda Naziir Nuuraa. Ganda Ganda Jawaar. Naziir Nuuraa ganda Jawaar Mahammad ollaadha manni keenya wal bira. Kanaafuu an Harargeedhaan na yaamin, an Harargeeniin jaaladha malee Harargee miti haadha teessanii. Tokkuma amma gabbaa ayyee kottaa gabbaa. Nuukan nuukan waan nuukan 500. Sabila gataa itti Taa'ee sabrii afran dhugdee. taa'e tolfachiisa jiru. If jalaa nu yaasuuf deema ayyee ni yaana. Bakka Naan ayyee jallaa. ishee waa nuukan ne deemu. Ni yaana Taa nu yaasa. taphadhaa taphadhaati dhiisa waan sun. Mana bananna bakka riskoo iyyuu. No. Mana goota, Waan biraa mana haasawa. mana taasisu taa'e. Waan biraa haasawa. Ara dalagattanii meerra waan biraa haasawa. Ammallee shaqqalachuu barbaanna. Gastii keenya dheeree shaqqalanna. Shaqqalliin tun nu geenye. Shaqqalliin tun nurratti godhu. No. Walaa tana akkanaan jiru de. 1000 fudhatanii. Hin quufne nuti. Gara biroo hin quufne nuti. Shaqqaluu hin quufne jechuun. Amma adaba warra dhaagaa amma akkamatti taphannaati akkamatti taa taphadhaa. Ni Akkamatti bar namni akkam fuula keessa Riskoo. Fuula keessa laalanii Uummata kanaafuu baay'inaan dhaabbadhu riskoo. Uummata kana wayii barsiisna. Maal Riskoo ta'e uummanni keenya Oromoo. Mul'atti. Himiif. Dhaggee amma daabboon hangaatu dheengadda riskoo akkatti shubamte agarte isiisan nama xiqqaa fakkaatti mi? Tajaajila dhabarraa. Ooyiruu tajaajilanii. Waan hedduun garsiisuu deemaa eegan, waan hedduun garsiisa waa'ee daabboodha. Barumsa Afaanumaan barsiifne gaa. Waa nuu kannan gibira nuu kafalanii gibira namallee nyaannee rabshaa nuumnu. Haqan. Rabshaan. Akkana afaan waan barsiisee. Sirnaan haasawa, seeraan haasawa. Riskoof carraa kan nima. Riskoo galgala galgala gizee Oromoon teenya qaama dhiqattu tokkoffaa irratti. Ana amma Maamuda Somaaliitiin heerumuu deema. Amma dubbii biraa fedhaluu deemta. Sadaqaa teenya nu deebisi dafi. Dafi sadaqaa nu deebisi. Gifti nu deebisi Waan dafi. sabriinaa sadaqaa faajaa qabdi. Amma dhagaa akkana jee akkana jee. Wallahi billaan erguun beeku malee ammaan si ergaan. An Somaaleen hoggaan akkana gachiise akkana giftiin irra tolarti nan agarree obboleessaan. An bara amsaaraa kana akkana uffadhee ciisu bara giftiin haa walaraan giftii Oromooti fi Doolaara 500 wayii keessa jira dheengadda keessa gasseenee iskiriinshuu naa gootee keessa gasseenee iskiriinshuu. Arabsa an Somaalonni maaliif Keessa baafachuun beeku ani reerfaatii namaa erguun beeku. Qoy Somaaleen maa kanatti isin Nama kana erguun beeku. Wallahi qiiman nun fadhan amma Somaaleen nama bilbilaa ture bilookiin kun. Lakkii. Saara kaa Sabrina ati amma waan daabboo barsiisu dura akkatti waan nama erga bar Isin sharmuu. La isiin Play Store irraa download godhatte TikToka. Ati yoo? Ani wanni Telegram irraa. Dae. Dae. Isaa baqamtuuwa. Ka Telegrama sun turre oowwa irraa illee giiftii osoo hin sharafne irraa namaa kennuu dandeessaa. Isni bakka automaatikiidha inni san. Kani Play Store irraa immoo san ganaa maalii itti galchii kaardii ID maalii si gaafata san tolaa miti. Oh. Jedhee kutee jira. Jara nama Haaya amma akkasii. Abamdala. Sabrina maamiloota turre bilbilee hedduu isin kabajna, hedduu isin jaalanna, Oromoo teenyaa nuti afaanumaan kofallee taphanna malee waan kara gartee akka taanu kana kara keessaatiin dhiirti qaama keenya harkaan qabdu dhiira saaxillee hin qabnu, ni haasofna nama wajjin bar, nutis namaa ni haasofna nama wajjin, gin nama san viidiyoo as baasuudhaaf miti kaniif gartee nama wajjin. Amma namni bara ijoollee Harargeetii isin jaabar waan Harargee keessa guddateef Harargee isin jaala. Ati asii ta'utti himime. Harargee kana godhate. Harargee keessatti hin guddanneefi guddinni kiyya dhaloonni kiyya Arsii Gololchaati, irra guddaa uummata Harargeetii itti heddummaa ta'an, intala Arsiiti, sikkomandoo Arsittiin dhaladhe. Uummata Harargee kana mataa nyaachaan oolina, an dhummuugaadha, dhaloonni kiyyi Juwaar Mahammad Arsii ta'e, Risqoo Harargee keessa hin gootan hin jiru. Naziir Hussein Nuura Arsii gootanii Risqoo Harargeen isin gootan hin jiru. Zainab ati olaa jirta akka isaan hin godhu jira. Qaraatii takka guddanne. Manni qaraatii keenya tokko bikkirraa bishaan dhuunnu tokko godinni keenya asalla. Haya. Amma ijoollee asii bar mataan nyaachuu jirani Harargeedhaa jedhan waan loqotaa Harargee dubbattu. Hay. Wahuma loqota Harargeedhaa dubbadhuuf dhugaa loqota Harargeedhaatiin dubbadhaa, gizee rakkadhe ijoollee Harargeettiin bilbiladhaa, isaan na cinaa dhaabbataa takkaa ijoolleen Arsiidhaa akka Arsitti gartee haa itti haajamellee hin beeku, itti haajamus irraa hin milkaa'an beeku. Harargee bakka oolmani kiyya isaan wajji waan ta'eef amma Harargumaaf na ta'a. Laakiin an Harargeedhaa miti. Juwaar Maammayyoo Harargee ta'e an Harargee. Naziir yoo Harargee ta'e an Harargee. Yoo isaan san Arsii gootanii lakkii Riskoo gamana gonaa jettani. Hin dandeemtu. Loqoda tokko haasofnu nuti hundinuu waan daangaa irratti argamnuuf akka oolmoonni Dhiisi warra korbeeyyan Arsii haa ta'ani ati teenya dhiisi. Suma goona. Feenuu dhiirtii achi gaba isaa An jirtu. Harargee yoo na fudhachuu feete san Harargeedhaaf bar duraan an oolmoonni kiyyaa fi dhiiga kiyya kana keessa qabeenya Harargeetii jira bar. Faayidaa maal nu qabanii miti. Isaan faayidaa maal nu qaban? Faayidaa maal qaban isaan? Arsiidha isaan. Ati teenya dhiisi. Alaa Zeenab tun amma messengeraan agarsiifti ji. Messengeraan viidiyoo waraabdee agarsiifti. Asirratti immoo astaghfirullah.